Qur'aan, Qur'aan, yaa Qur'aan. Qur'aan, Qur'aan, yaa Qur'aan. Xiqqaa guddaan keenna Qur'aana qaraanu, diinii keenna kana sirriitta hubannu, umrii keenna kana dabnee haa saammannu. Xiqqaa guddaan keenna Qur'aana qaraanu, diinii keenna kana sirriitta hubannu, umrii keenna kana dabnee haa saammannu. Akka ammaa miti dubbiin yaa jaranaa, qabriin dukkanaa mee maaliin ibsannaa? Dabnee haa barannu diinii keenna kana, furmaanni waa hundaa Qur'aana baruudha. Baruu qofa miti itti dalaguudha. Karaa sunnaa Nabii jala hiriiruudha. Waan shirkii taaterraa irraa fagaatuudha. Xiqqaa guddaan keenna Qur'aana qaraanu. Diinii keenna kana sirriitta hubannu, umrii keenna kana itta fayyadamnu. Xiqqaa guddaan keenna Qur'aana qaraanu. Diinii keenna kana sirriitta hubannu, umrii keenna kana dabnee haa saamannu. Yaa Abdii Bashiiri sirriitti abshirii, guyyaan addaa kuni gammachuu kee barii. Qur'aana xumurte jecha Rabbii gaarii, markaza Furqaanii keessatti baratte, barattoota hundaa sirrii jabeessite. Yoo ustaaz hin jirre bakka isaanii buute, barattoota hunda hamlee itti horte, dargaggoota keennaaf fakkeenna nuuf taate. Xiqqaa guddaan keenna Qur'aana qaraanu, diinii keenna kana sirriitta hubannu, umrii keenna kana dabnee haa saammannu. Xiqqaa guddaan keenna Qur'aana qaraanu, diinii keenna kana sirriitta hubannu, umrii keenna kana dabnee haa saammannu. Cinqaaf mokkortee hedduu keessa dabarfatte, diinii kee baratte, Qur'aana xumurte, umrii dargaggummaan Qur'aana xumurte, rakkina biyyan baa obsaan dabarfatte, gochaaf jecha namaa obsaan tarkaanfatte, barumsa kee qofaaf xiyyeeffannoo laatte, diinal islaamiin sirri jabeeffatte, biyyan baa jiraatte, Qur'aana xumurte, dargaggoota keennaaf fakkeenna nuuf taate. Xiqqaa guddaan keenna Qur'aana qaraanu, diinii keenna kana sirriitta hubannu, umrii keenna kana dabnee haa saammannu. Xiqqaa guddaan keenna Qur'aana qaraanu, diinii keenna kana sirriitta hubannu, umrii keenna kana dabnee haa saammannu. Umrii kanarraa namni gaafatamaa, eessatti akka fixe irraa qormaatamaa. Guyyaa qiyaamaadhaa hunduu ni kaafamaa, waan dalagaa ture irraa gaafatamaa, dalagaa isaatiin hunduu madaalamaa. Diinii haa barannu xiqqaa guddaadhaanii, Abdurrazaaqiif Ahmadi baga gammaddanii, Simaleef Zeynabaan baga gammaddanii, guyyaan addaa kun eebba abdii keessanii, maatiin isaa hunduu baga gammaddanii. Bagatti geessanii eebba abdii keessanii, gammanne gammadaa hundumti keessanii. Xiqqaa guddaan keenna Qur'aana qaraanu, diinii keenna kana sirriitta hubannu, umrii keenna kana dabnee haa saammannu. Xiqqaa guddaan keenna Qur'aana qaraanu, diinii keenna kana sirriitta hubannu, umrii keenna kana dabnee haa saammannu. Ustaaz Fu'aad Siraaj abdii nuuf qartanii, Abdii Bashiir keenna diinii barsiistanii, dubbannee hin fixnu galata keessanii, iji yartuuf gantuu isin hin arginii, ija waanyoof hisdii yaa Rabbi irraa qabii, diiniidhaaf duniyaan atumtuun nuu qabii, milkii biyya lamaa ati naaf milkeessii, jireenya gammachuu keessa naaf teessisii. Waan gufuutti taate ati jalaa kaasii, jazaa xaarii isaanii firdoos naaf taasisii. Xiqqaa guddaan keenna Qur'aana qaraanu, diinii keenna kana sirriitta hubannu, umrii keenna kana dabnee haa saammannu. Xiqqaa guddaan keenna Qur'aana qaraanu, diinii keenna kana sirriitta hubannu, umrii keenna kana dabnee haa saammannu. Abdiidhaaf Haashimii baga gammaddanii, guyyaan addaa kuni gammachuu keessanii. Eebba keessan kana bagatti geessanii markaza Furqaanii keessa barattanii gammanne gammadaa hundumti keessanii. Hiriyoottan isaa kan akka Fu'aadii, kan akka Gadaaf Haashim Kamaal, hiriyoottan Abdii, eebba Abdii kana sirriitti gammadii. Kan kana dalagsiise si malee keessanii. Yaa Abdii Bashiirii akkana siin jette si maleen keessanii. An danda'een fixu galata keessanii. Ati akii kiyyas ustaazas naaf taatee wallaalummaa keessaa ifatti na baaftee. Islaamummaa irratti na jajjabeessite. Obboleessa akkana argachuu kiyyaa fi hedduu gammadeera wallaahi billaahi jettee si dhaammatte si maleen keessanii. Si malee keessantu kana siif qopheesse bifa nashiidaatiin yaadannoo siif keesse. Xiqqaa guddaan keenna Qur'aana qaraanu. Diinii keenna kana sirriitti haa hubannu, umrii keenna kana dabnee haa saammannu. Xiqqaa guddaan keenna Qur'aana qaraanu, diinii keenna kana sirriitti haa hubannu,